Dhiiroo kana diinni jirtu nu jedhaa turanii nu dhaadataa turan jaarraa tokko walakkaa abboota keenya doorsaa turan ardhammoo nuti dhaloonni qubee woboon jiraatu arginee jirralle ni beennallee kanaaf maaf jechuu barbaade qabsoodhaan maan dhufte xumuratti tolchuuf gumaa jaallan keenya wareegamaan baasuuf tokkummaadhaan kaanee kaayoo fiixaan baasuufidha. Woboonu simadhu nuuf laadhu hamilee goota haqaaf lolu injiru simalee jedhaan gama kiyyaan. Wobo akka biyyaa gaachena saba koo si jalatti hiriiree wareega lubbuu koo uf duubatti jedhu qophiidhaan gama koo jedha. Umriin hundaan geessuu qabsoorraa qooda fudhachuudhaaf dhufneerra. Dhiinni jaallan hedduu dhangala'ee lafeen goota hedduu dhangala'ee nuyaame kunoo darabeen nu ga'ee kallacha Oromoo abaa'oo jalatti fudhanneerra kunoo hidhannoodhaan murtii nu fudhannee dhufne jirra waa'ee qabsoo jedhaati nu ama dharra qeerransoo argaa jirtanii miiree dhiboo. Abbaa biyyaa ta'ee qe'ee koo fudhate albuuda Oromiyaa qabeenya ishii nyaate yaadadha. Tole galatoomaadha ani yaada kiyya seen. Maaf waan kanallee isin kaasee isin bashannansiisuu barbaadeeti. Qabsoon tun qabsoodha almaan dhufte. Eenyuun irraa Taaddasaa Birruu farra. Eenyuun irraa Waaqoo Guutuu farra. Jaallan kalee wareegaman irraa dhaalmaan finne. Dhaalmaan dhufte. Hardhan bu'uurame. Qabsoon kun galma ga'ee jira. Bilisoomnee jirra. Yoo ka jennu ta'e an akka yaadutti jechuudha. Sichi nu hafa dhaaraan. Maafi kalee sobaa ture diinni nu sobaa ture. Sobamaa ture. Abaa'oon hin jirtu jedhan sirri hin jirtu jedhaa fudhataa ture. Qeerroo hagana ga'u. Abaa'oon jiraattu hin beekna hagana. Haadha wayii moggafan. Nama wayiititu waan jedhan dhiiroo. Seera Oromoo keessatti asoosamatu jira. Duulaaf yaasaniiti. Waraanallee hin qabu. Namallee hin qabu hin fixxaniitti duulaa jedhan jedhan. Qomoo Oromoo keessaa qomoo amma isin bira dhufee qomoo gaalama jedhamu kan. Jennaani sibiilan qabu jettee eda bitataa bulee naman qabu jettee eda dhalataa bulee jedhe dhufee humni itti duule sun dhumee jennaan akkas ta'e woboo kalee jiru jedhani eda dhalate duruma jiraatee jennaan akkana wal ga'ee midhiroo hin jiru nuun jedhaa turan. Kanaaf dhaamsi an qabu sirriidha haalli adeemsa qabsoo bu'aa bayin qabsoon hadhootuudha. Qabsoon of jireessitu hadhooftuudha. Qabsoo bilisummaa lakkisaati kan namni namarraa du'u ka tarbee hedduu ce'an ka bu'amanii ba'an lakkisaati qabsoo of jireessi tanaannoo ta'ollaatuyyuu qabsoo hadhooftuudha.